Akkam jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya har'a walitti deebinee jirra jechuudha. Chapter 3 maal jedha? Chapter 3 talk about introduction artificial intelligence. Artificial intelligence introduction isaa haasa'aa jechuudha chapter 3. Kanaafuu chapter 3 ka haala gaariin akkasiin hubachuu dandeessanitti goolabuu yaalla. Sa'aatii tokkos ta'u daqiiqaa 40 ta'u isinitti dheeressuun barbaadu garuu goolabuu yaallaa jechuudha. Kanaafuu har'a obbolaakoo chapterii kana waliin goolamna jechuudha. Artificial intelligence. Kanaaf artificial intelligence kana keessatti wantoota kana isin kan ilaaltanii tokko tokkoon ilaallaa jechuudha. So inni jalqabaa maalidha? What is artificial intelligence? Artificial intelligence is composed of two words. Artificial intelligence. Jecha lamarraa dhufe innis jechoota artificial fi intelligence jedhu. Jechi artificial jedhu kuni man made yookiis immoo wanta namni hojjete kan jedhu kan agarsiisuu fi jechi intelligence jedhu immoo thinking power or ability to learn and solve problems isa jennudha jechuudha. Dandeettii yaaduu fi rakkoo tokko furuu kan jennu jechuudha. Intelligence jechuun immoo so artificial intelligence definition isaa man made thinking power waan namni harka isaatiin hojjete man made dha jechuudha. Waan waaqayyo hojjete yookiin God creator isa jennu osoo hin taane man made thinking power dha jechuudha. Kanaafuu what is AI gaafa jedhu definitioniin isa kanarra definitionii man made thinking power kan jedhu kanarra isa kanatu irra bareedaadha jechuudha. Artificial intelligence can be defined as a branch of computer science by which we can create intelligent machine which can behave like human, think like human, and able to make decision. Inni kun baay'ee bareeda. Artificial intelligence jechuun branchii computer science ta'e akkasuma computingii jechuun dandeenya jechuudha. Computingii jechuun dandeenya branchii isaanii ta'e maal kan godhudha maashina intelligent ta'e akka namaatti behave kan godhu akka namaatti yaaduu kan danda'u fi murtii tokko kennuu kan danda'u maashina kana create gochuu jechuudha. Artificial intelligence jechuun a branch of computer science by which we can create intelligent machines. Maashiniidha kan nuti create goonu jechuudha. Maashina akka maalitti akka namaatti act godhu maashina nama fakkaatu tokko create gochuudha jechuudha. Jechoota kana lamaan qabadha. What the difference between knowledge versus experience? Yeroo baay'ee laaluu dandeessu jechuudha. Search godhaatoo laalaa. Knowledge fi experience kamtu caala isinitti fakkaata? Knowledge moo experience caala isinitti fakkaata? Ani beeku. Isin garuu murteessuu dandeessu jechuudha. Knowledge versus experience ka definition akkanaa kenninaaf. Knowledge ni maalidha? Information acquired through experience. Informationiin namni experience qabu tokko informationii gaafa nu qoodu knowledge nu hiree jenna. Yookiis immoo knowledge jennaani jechuudha. Experience jechuun immoo knowledge gained through training, exposure or trainingidhaan kan argamu experience jedhama jechuudha. So knowledge fi experience sirriitti adda baastanii bartaniitu jechuudha. Kanaafuu informationiin karaa experience dhufu knowledge yoo ta'u, knowledgein karaa trainingii dhufu immoo experience ta'a. Interdependent dha jechuudha. Artificial intelligence when machine can have human based skill. Maashinni tokko akka dhala namaatti act godha, akka dhala namaatti barachuu danda'a, akka dhala namaatti yaaduu danda'a, akka dhala namaatti rakkoo furuu danda'a yoo ta'e waan kana qaba yoo ta'e artificial intelligence jennaanii jechuudha. Artificial intelligence jechuudha. So artificial intelligence kuni maalidha yoo jettanii asirratti hubachuu qabdu jechuudha. Artificial intelligence can have human based skill. Skillii dhala namaa kana qabaachuu danda'a. Kanneen akka learning, reasoning, solving problem kana qabaachuu danda'a jechuudha. With artificial intelligence you do not to program machine to do some work. Programming gootuu jedha. Maal gootaree algoritmii tokko program gooteeti lafa keessaa algoritmii dhuma sanatu barachaa deemaa jechuudha. Algorithm jechuun moodela mataa isaa danda'e moodel
yoo jennee hin dandeenya jechuudha. Moodela wayii tireen gootee yookiin barsiistee lafa keessaa inni immoo barachaa deema. Inni kun artificial intelligence jedhama. Maashinadha jechuudha. Maashina akka dhala namaatti yaadu, akka dhala namaatti reason gochuu danda'u, learn gochuu danda'u, environment isaa assess gochuu kan danda'u, percept gochuu kan danda'u, akkasuma afaan garagaraa understand kan godhu, probleemii tokko kan furu yookiin problem solving kan jennu isaan kanadha jechuudha. An AI is composed of agent in its environment. Waan kana lamaan laala. Waan kana lamaan laala. Kana laala. Kuni agentiidha. Isheen gidduu jirtu kun agentiidha. Maaliin marfamteerti? Environmentidhaan marfamteerti jechuudha. Isheen kun agentii yoo taate, environmentiin immoo isa kana ta'a jechuudha. Environmentidhaan marfamee jira jechuudha. So agentii fi environmentiin yoomuu gargar bahuu hin danda'anii jechuudha. Lafti isin irra deemtan environmentidha. An agent is human or robot is anything that can perceive its environment through the sensor and acts upon the environment through factors. Effectoriidhaan environment irratti act kan godhu akkasumallee environment faana connectii kan qabudha jechuudha agentiin. Akkasuma environment jechuun wanta ija keenyatti mul'atuu fi nuti waan tokko apply irratti goonu, apply irratti gaggeessinu jechuudha. Intelligent agent must be able to set goal and achieve them. Goolii tokko kaa'ee sana goolii sana achieve gochuudha jechuudha. Intelligent maashinii tokko hojjenne irra yoo jenne fakkeenyaaf maashina kaalkuleetara kaalkuleet godhu tokko hojjenne kan nuti jennu goolii isaa sana seet goone goolii isaa sana achieve yoo goone intelligent agent jennaanii jechuudha. Intelligent agent jennaanii jechuudha. Inni kan biraa high profile example AI include autonomous vehicle makiinaa ofiin deemu medical diagnosis creating art such as poetry kanneen akka medical diagnosis mana yaalaa keessatti garaa baqaskanii yaaluu fi wantoota garaagaraa artiillee kan kaasu poetry kana wantoota garaagaraa kan hojjetu isaan kun AI yeroo ammaati jechuudha. Proof mathematical theorem prediction judicial decision and targeting online advertisement. Inni kan biraa image recognition in photograph, spam filtering fakkeenya spam filtering jechuun emailii keessan keessatti gaafa emailii keessanii isin emailii keessan ilaaltanii spam kan jedhu jira jechuudha. Gmailii keessa galaatoo laala. Spamiin kun akkamittiin detect ta'a? Spamiin kun moodela wayitu tireen ta'a. Moodelichi artificial intelligence ta'uu danda'a, ML ta'uu danda'a yookiin machine learning ta'uu danda'a yookiin immoo deep learning ta'uu danda'a jechuudha. Garuu deep learning focus on facial expression yookiin immoo fuula suuraa irratti kan xiyyeeffatudha. AI yookiin moodela tokkotu tireen ta'a jechuudha. Sana booda maal godhaa? Spam indanan spam kan jedhu detect godhaa jechuudha. Gaafa emailiin tokko siniif ergamu emailiin sinii ergame sun hattuudhaan haakeriidhaan sinitti ergameera yoo ta'e detect godhee adda baaseet gara spamiitti dabalaa jechuudha. Spamii keessa galchaa jechuudha. Online assistance such as Siri warra Siri online assistance afaaniin dubbattanii kanneen isin gaaffii gaafattan fakkeenyaaf YouTube irra galtanii sound recorderii tuqxanii faarfannaa barbaadan faarfattanii inni isin faarfannaa isin barbaadan sun sagalee keessanii isinii fidu sound detectoriin sun kan inni hojjetamu artificial intelligence dha jechuudha. Playing games chessii bara 1997 cheesiin kun nama duukaa taphateeti kan inni nama moo'e jechuudha. Cheesii yookiis immoo AI'n moodelii tokko tireen ta'ee nama duukaa dorgommii gaggeessee nama moo'eera jechuudha. Search engine dha kan biraa. Search engine immoo maal jechuudha? Amma Google irra galtanii gaafa laaltan bootaan itti wantoota barbaadan search gootanii search engine jedhama. Search engine kun akkamitti akka hojjetu isinitti hima. Search engine kun akkamitti hojjeta? Wantoota miiliyonotaan jiran gaafota waan isin search gootan sanatti dhiyaatan filter godhee fidaa jechuudha. Erga filter godhee algoritmiin funaanee isa kamtu deebii sirriidha, isa kamtu deebii sirrii kennaafi jedhee adda baasee gara fuulduraatti gara gubbaarratti dhiyeessaafi jechuudha. That is AI bro. That is AI or artificial intelligence is a machine. Maashiniidha jechuudha. So kanarratti wanta asirratti beekuu qabdan artificial intelligence kuni
artificial intelligence kun kanneen armaan gadii kana. The advent of big data driven by the arrival of the internet, smart mobile, social media has enabled AI algorithm, in particularly from machine learning and deep learning, to leverage big data and perform their tasks more optimally. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan big data jechuun qindoomina daataa jechuudha. Qindoomina daataa daatonni addunyaa kun bakka tokkotti walitti qindaa'anii gaafa bakka tokkotti argaman big data jennaan jechuudha. Daataa kana maal goona? Daataa kana fudhannee nuti daataa kanaan moodela barsiifnaa jechuudha. Daataa kanaan moodela tireen goonaa jechuudha. Moodela kana tireen goona yookiis immoo ni barsiifna. Sana booda moodelli kun wanta nuti barbaannu akka goolii keenya seet godhanne sanatti nuuf hojjetaa jechuudha. Machine learning is advanced from form of AI where the machine can learn as it goes rather than having every action programmed by humans. Machine learning is advanced form of artificial intelligence where machine can learn as it goes rather than having every action programmed by humans. Ishee kana sirriitti isiniin ibsa. Roobootii haa fudhannu fakkeenyaaf roobot jedhee barreessee roobootiin kuni dhala namaatiin proogiraamdi ta'ee lafa taa'a. Dhala namaatiin proogiraamdi ta'ee lafa taa'aa jechuudha. Achi dhaqiitoo buna kenni buna erga kennitee booda erga isaan dhuganii booda dhaqii fuudhii sana booda ajaja dhaqii fudhadhu wanti hundisaa akkaataa akkamitti inni garagaru akkaataa akkamitti nama keessummeessuu danda'u akkaataa akkamitti dhiiraaf dubara adda baasee waamuu danda'u hundisaa dura kood ta'ee yookiin proogiraam ta'ee taa'aa jechuudha. Sana booda erga proogiraam ta'ee bahee booda hojiitti galaa wanti inni barachaa deemu hin jiru. Isuma kana dura baratame sanatu hojjeta malee jechuudha. Asirratti garuu artificial intelligence yookiis immoo machine learning kan nuti jennu maal isinitti fakkaata? Artificial intelligence or machine learning kan nuti jennu maal isinitti fakkaata? Ofiisaatii algoritmii fuunee keessa keenya sana booda ofiisaatii barachaa deemaa jechuudha. Akkuma dhalli namaa gaafa dhalatu barachaa naannoo isaarraa barachaa deemu kunis barachaa deemaa jechuudha. So machine learning kun akkuma daataa argachaa deemu more sammuun isaa guddachaa deemaa jechuudha. Machine learning is a fundamental concept of AI research since a field inception is study of computer algorithm improve automatically through experience. Experience isaarra dhaabbatee maal godha? Algoritmiin kun improve automatically his intelligence. It is intelligence isaa guddisaa deemaa jechuudha. So machine learning in type form of AI yookiin artificial intelligence ta'ee artificial intelligence caala barachuu kan danda'udha. Artificial intelligence caala barachuu kan danda'udha jechuudha. Moodela wayii tireen goota experience isa duraarra dhaabatee barachaa deemaa jechuudha. Inni kan biraa neural network kan nuti jennudha. Neural network is a biological inspired network that extract from the form of data from the data in hierarchical fashion. The field of neural network with several hidden layers. Several hidden layers is called deep learning. Artificial intelligence, machine learning, deep learning. Neural network kan jennu neuronii yookiis immoo bireenii dhala namaa faana wal qabsiisanii kan isaan hojjetanidha jechuudha. Dhala namaa bireeniin dhala namaa axoniin dendraayitiin yookiin saayinaapsiin akkamitti daataa alaa sassaabee fuudhee daataa kana xiinxalee daatota baay'ee kana gargar diddiigee gargar bittinsee deebii kenna kan jedhu qoratanii biological inspired ta'aniiti kan isaan deep learning kana yookiin deep neural network kan jedhu kana hojjetanii jechuudha. So deep neural network kuni image generate kan godhu fakkeenyaaf image generate kan godhu yookiis immoo image wanta tokko kan adda baasu. Face attendance system fakkeenyaaf face attendance system yoo fudhattanii attendance fuula keessanii adda baasudha. Attendance fuula keessan laalee adda baasudha jechuudha.
Attendance kuni akkamitti adda baasa deep learning kana. Hidden layers kan jedhamu yookiis immoo laayeroota baay'ee dhokatoo ta'e qabaa jechuudha. Akkaataa inni ijji kun eessatti argamti, gurri namaa eessatti argamti jedhee maappi godhee hunduma isaa piikseliidhaan gargar diddiigee kan laalu qaba. Ammaaf keessan seenuu jechuudha. Garuu wanti isin beekuu qabdan inni kun maal agarsiisa isinitti fakkaate? Artificial intelligence'n machine learning'dhaa gadi. Maaliin? Dandeettiin experience isaa irraa barachuu. Deep learning'n immoo machine learning'dhaa oli. Maaliif hidden layers yookiis immoo wanta dhokataa diddiigee barachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. So isaan kun tokkuma ta'anii foormiin isaanii tokkuma ta'ee garuu dandeettiin barachuu isaanii wal caalaa jechuudha. Kanaaf isinii galeeraa jedheen yaada. Artificial intelligence'n maashiniidha. Intelligent machine that can think, that can behave as human. Okay? Which we create the machines that can think, behave, and what? Solve the problem as humans. So you do not program, okay? You program algorithm and say that algorithm is what? Learn from the experience. Learn from the previous experience. Machine learning is a form of artificial intelligence, but machine learning is greater than artificial intelligence because of it's optimal to learn from the experience. Deep learning anymore, it has several hidden layers with neural networks and can learn facial expression, facial recognition, face recognition, and like that. So warri kun artificial intelligence jedhamu jechuudha. Maaliif nu barbaachisa kan jedhu artificial intelligence maaliif nu barbaachisa? To create expert system that exhibit what? Intelligent behavior with capability to learn, demonstrate, explain. Yeroo har'a wantoota ulfaatoo AI kennitanii gargar diddiigdanii haala salphaadhaan itti fayyadamuu dandeessu. Waan kanaaf nu barbaachisa. Helping machine find solution complex problem. Waan ala namaatti ulfaatee kompiitaraaf baay'ee salphaadha waan ta'eef sanaaf illee nu barbaachisa. Goals of artificial intelligence dha. Goaliin isaa maalidha? Aimiin isaa maalidha? The major aim of artificial intelligence is replicate human intelligence. Dandeettii dhala namaa baay'isuu. Inni kan biraa solve knowledge intensive task. Hojii baay'ee guddaa yookiin maasiif dhala namaatti baay'ee ulfaataa ta'an maal godhaa? Yeroo gabaabaa gidduutti xumuruudhaaf yookiis immoo solve gochuuf ni barbaachisa. An intelligent connection of perception and action. Perception na environment isaa ilaalee effectoriidhaan easily maal gochuu danda'a? Actionii take gochuu danda'a jechuudha. Building machine which can perform tasks and requires human intelligence. Okay? Creating some system which exhibit intelligent behavior, learn new things by itself and demonstrate, explain, can advise to users. So userii barsiisuu fi haala salphaadhaan barachuu akkasumallee wanta haaraa mataa ofiisaati barachuu gooliinsaa kanadha jechuudha. So maalidha? Akkamittiin compare goona? Akkamittiin dhala namaa duukaa compare goona yoo jenne to create AI first we should know how intelligence is composed. Intelligence dhumti keenya kun dhalli namaa kun gaafa yaadu our brain combination from reasoning yaaduu danda'a, barachuu danda'a, problemii tokko solve gochuu danda'a. Ilaalee waan ta'e percept godhee problemii tokkotti akkasuma language understand gochuu danda'a. Warruma kana gara artificial intelligence itti jijjiirree jechuudha. Wanti biraan jiru to achieve the factors for the machine software artificial intelligence require the following discipline. Kanneen armaan gadii kana achieve gochuun barbaachisaadha qaama. Achievement yookiis immoo domain knowledge warra kanaa qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. To create artificial intelligence, machine learning, deep learning or neural network create gochuudhaaf you have to know mathematics, biology and psychology, sociology, neuron study, statistics and the computer science. Not only this one, this is the major. Okay? Probability injira, probability, statistics injira, algebra injira. So mathematics keessatti warra kanadha jechuudha. Isaan kun fiildota barbaachisoodha jechuudha. Fiildota barbaachisoodha jechuudha. Advantage of artificial intelligence. Maalidha advantage isaanii?
high accuracy with fewer error. Sirrummaa olaanaa qaba. High speed. Speedy. AI can be what? Very high speed and fast decision making because that AI system can beat chess champion in the chess game. Okay? So, speedy olaanaadhaan dhalli namaa taa'ee haga yaadutti inni speedy olaanaadhaan yaadee dhala namaa mo'uu danda'eera. Bara meeqaa? Bara 1997 bara 1997 jechuudha. Yoo garuu baadhee high reliability really dha jechuudha. Yookiis immoo more itti amannaa jechuudha nuti. Maaliif reliability olaanaa qabaa jechuudha. Reliability olaanaa qabaa jechuudha. Reliability olaanaa qaba. So advantage of AI useful risk area. Robotii fudhachuu dandeenya. Robotiin kun kan maalidha? Robotii akkuma nuti naannoo risk area fakkeenyaaf droonii fudhatanii drooniin kun AI dha. Sinsi godhee namni eessa jira dee rukutee deebi'aa jechuudha. Iddoo boombiin tokko exploring in ocean naannoo boombii dhukaasu diffusing a bomb naannoo bishaan keessa seenanii bineensota kaameraa waraabuu akkasumallee bineensota laaluu waan lafa jala jiru akkasuma argachuuf naannoo risk full areaatti nu fayyadu jechuudha. Digital assistance kan akka Siri fa'aa laaluu dandeessu. Useful public utility kan akka self free facial recognition security purpose nu fayyadu jechuudha. Kanaaf disadvantage isaa maalidha? High cost dha, baay'ee olaanaadha. Can't think out of box. Ofii isaatii yaadee create gochuu danda'u. No feeling in the emotion. Haga ammaatti feelingii yookiis immoo emotionii tokko hin qabu jechuudha. Dhala namaatti wanti inni agarsiisan jiru sun immoo dhala namaatti yaaddoo guddaa uumeera jechuudha. Increase dependency on machine. Okay? Maashina kanarratti dependency'n akka baay'atu, hirkattummaan akka baay'atu godheera jechuudha. Dhalli namaa fedhii dhabeera bakka hojjechuuf. Because dependency'n baay'ee baay'achaa jira. No original creativity dha. Wanti haaraa inni fedhu hin jiru jechuudha. Wanta haaraa dhala namaatu create godhee itti geessa malee ofii hin fedhu jechuudha. History isaa yeroo dhuftu faana walitti deebinaa. Galatooma.